Kottu yaa ilma namaa, dhagahi waan gaari. Dukkanatti hin jaamin, baafadhu gargaari. Amanuu baattullee amantii wal bari. Isa kami dhugaan, isa kami dharri? Hundumaa addaan baafadhu suuta jedhee sabri. San booda amanii, ofeetis kafarii kan jedhe Quraanaa burqaan dhumne bahri. Filmaata siif kenne jira gooftaan gaariin. Jalqabamee bari fittiin dhibaayini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Wanni kana jedhaniif maal? Nabi Muhammad nasbee isaatu achi ol bahe malee zaatti isaa inuu hin baanee warra jedhu jira. Nasbee yoo ol baate nasbuma isaatiin abdi jedhani, nasbee callaa akkasii miti. Warra ammallee Israa'aa fi Mi'raajni kun, Israa'ni Masjidul Haraam ka Ka'baan garaa keessa dhaabattu ka Makkaa kanarraa haga Beeytal Maqdisi deemuun Israa'a jedhama. Beeytal Maqdis irraa gara samaayii ol bahuun Mi'raaja jedhama. Israa'aa fi Mi'raajni kunuu manaama malee dammaqqiinii mitii warra jedhu jira. Akkasiimi wallaahi. Inniin hirriiba hin qabne agarteetiniin kaa qaamaaf nafsee wajjiin jiran akkasitti fuudhee Rabbiin ol geesse jalla jalaaluhu wa azuma sultaan. Subhaana qulqullaah alladhi Allahuun asraa deeme sun bicabdihi gabricha isaa Muhammadin alayhi salaatu wassalaam yaqdatan laa manaaman, manaamallee kan ta'in dammaqimaan, laylan halkan ka haraam irraa akkaan fagaatayya. Namni gartee miilaan deemu, ka gartee geejjiba faa oofee deemu, ji'a tokkoof wahi deemaa jedhan hedduu san lamaan. Min almasjidi alharaam. Israa'aa fi Mi'raajni kunillee halkanuma tokko Makka keessatti argamu. Ka Ka'baan garaa isaa keessa dhaabattu san irraa gartee haraam irraa gara Masjidullaahi Allahu gayan garam deemeen achitti walitti qabee gara Masjida al-Aqsaa warra dhume mara haraam irraa Masjida Aqsaa deemuu maal imaama itti ta'e jedhan. Israa'a jedhama kun. Subhaanalladhi asraa darajaa isaa mul'isuuf kun Israa'a jedhama. Achirraa eeganaa samaayin ol bahanii Beytal Maqdis irraa. Israa'a al-Aqsaa jechuun Beytal Haraam irraa haga Beytal achirraa gara samaayii isaan ol bahuun Mi'raajaa jedhama. Beytal Maqdis irraa gara samaayii bahaniin illee lachuu halkanuma tokko. Ammallee uma guyyaa tokko waan nanaannahee mitii jedhan warra marroo hedduu deebi'u, marroo hedduu deebi'e wanni kun jedhu jira. Laakiin hadiisni wal dhadhabee jennaan hadiisa maraa marroo marroo adda addaan godhe warri sun. Alladhi Masjidul Aqsaan sunuu baaraknaa kanu barakeessine hawlahu Aqsaan mara jedha Allahu jalla jalaaluhu ka Nabi Suleymaan ijaare. Maaliif midhaan Daawudtu ijaare? Muka midhaan akkam akkam qabu Rabbiin achi gadhiise. Bishaan Rabbiin achi gadhiise. Ammallee qubtii ambiyootaa godhe Rabbiin jalla jalaaluhu azuma sulxaanu. Ambiyoota hedduu achi keessa qubate. Waxyii hedduu bakka sanii bu'e. Barakaan kanaa jedhan. Ammallee Masjidul Aqsaan kuni qubtii ambiyootaa, bakka bu'iinsa waxyii. Linuriyahu min aayaatinaa. Maaliif wanni isaan deemteef yaa Rab? Linuriyahu isa garsiisuu fire min aayaatinaa ajaa'iba qudraa teennaarraa, waan dandeettii teennarratti nu dandahoo tahu, ogeessa tahu irratti waan isa qajeelchaa isa garsiisuuf deemneenii jedha Allahum jalla jalaaluhu azuma sultaan. Linuriyahu Nabi Muhammadiin garsiisuuf wanni isaan deemneef min aayaatinaa aayatoota teennarra, waan dandeettii teenna, ogummaa keenna, jireenya keenna irratti isa qajeelchurraa hedduu isa garsiisuuf. Waa hagam arge Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Innahu Allahuun huwa as-samii'u al-basiir. Huwa as-samii'u dhagayaadha inni. Al-basiir argaadha. Ka waan mara argu inni jalla jalaaluhu wa azuma sultaan. Haxiima keessa yookaa hijrii keessa ciisu. Halkan deemsi isaan godhame san irraa sahaabaa dubbate nabiyyiin. Ka'baa irraa, Haraam irraa waan achi hafe san Maqdis gara Shaamitti ka irraa jiru deemsi isaan godhame san irraa zamana Nabi Ibrahim alayhi wa ala nabiyyina salaatu wassalaam adoma akkaan baldho ka nama muslimaa ijaaran ribaa irraa dadhabanii isa mara kan garaa guuttatee irraa nama jabaa kanaan ishee Qurayshiin kaafira gaafas alayhi salaatu wassalaam hin ergamne 60 Ka'baa biratti walii qabdee gabbartutu manni kun mana Rabbii waan ta'eef halaalaa malee keessan buufnu waliin jedhan. Qurayshi kuffaara. Alladhi Allahuun asraa duniyaa yataamaa akka keessan buuf, gabricha isaa Muhammadi, waan dubartiin zinaa dalagdu zinaan kassabde akka keessan buuf, ribaa akka keessan buuf, nafni isaallee duniyaa giddiin namarraa fudhatan ka zulmii akka keessan buuf. Abdii wanni jedhamu ruuhii callaa. Qureeshi gaafa Ka'baa ka jasanni biran jir yookaan nafa callaa miti, ka ruuhiin biran jir, nafaaf nasbeen wal qabatanii abdii jedhaman. Akkanuma akkanaa halaala akkana wayta barbaadan duniyaan halaala irraa xiqqaatte Qureeshiin. Wanni lafa buute jadriillee ni jedham, haxiimallee ni jedham. Xiqqaatteemi idha ataanii aatin anaa achi keessa rafu ijaaruu mannaa halaala xiqqaatti argame kanaan gabaabsinee haa ijaarru wayteedhaan Ka'baa cinaa tokko alatti irraa dhiisan. Faja'ala yaquulu lisaahibihi, wanni jedhamu kun ka alatti irraa dhiisanii waahila waliin deema, waahila isaatiin akkana jedha: Al-awsatu bayna salaasa, ka garteetiniin ka eddu jireessa san, ka jara lama edduu rafu, ka sadeesso isa Nabi Muhammad isaa jechuu isaati alayhi salaatu wassalaam. Wayta san na fuudhanii, nam lama edduu na fuudhanii gara Zamzamaa achinaan deeman, boolla Zamzama. Qaala fa'ataanii faqadda وفي رواية فشق ما بين هذه إلى هذه. Waytuma san gara Zamzamaa achi na fuudhanii tanarraa haga dabbataan duraa gadiitti garaa kiyya dhoosanii jedhe Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Hayyee, garaa dhoosanii waa lallaaluun waan dhihoo tana argame seetalaat. Rabbi warra gorfamu nu haa taayisu. Yaa jira sanuu garteetiniin wanni ammaa tunniin hin dalagne itti dalaganii malaa'ika Rabbii ta'e, subhaanallah. قال قتادة: فقلت للجاروت وهو إلى جنبي: ما يعني تنرى هذا تنايتم مال جنان؟ قال: من ثغرة نحري أوك أمر ميسا تنرى إلى شعرته، هذا شعر الآنات. وقد سمعته يقول: من قصته إلى شعرته. قال: فاستخرج قلبي، أتشر هذا أتشير سنيت onneen keessa baasanii jedhe Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Onnee keessa baasan. Hayyee, ka faranjii kana najabini, ka Rabbii ol aanee jalla jalaaluhu wa azuma sultaana. Rabbii kenna dandeettii qaba yaa jira. قال: فأتيت بطست من ذهب مملوء إيمانا وحكمة، distii takka ta iimaanaaf cilmii guutamte ta warqiidha fidan. Hoggasan dura qalbii kiyya onneellee hin tarsaasan, dhiiga haga ulaan ulaa keessaa baasan onnee Nabi Muhammad. هذا حظ الشيطان منك، qoonni shayxaanni si keessaa qabu hagana calla, sunillee si keessaa baate nagayaati. Yani qooda tokko shayxaanni keessaa hin qabu Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Rabbi warra waa hubatu nu haa taayisu. Yaa jira waan ambaatii harka dhoyne mirqaanna sharcii kennan baran, sharciitti warra fuula deebi'ee baratu Rabbi nu haa taayisu. Duuba qalbii keessaa dhiigaa ulaan ulaa, qooda shayxaanni keessaa qabu hagas, sharriin shayxaanni keessa kaa'e san keessaa darba. Bishaan Zamzamiin qalbii san dhiqan ammallee bakka dhiiga san keessaa darba. ثم حشي، eeganaa distii iimaanaa fi cilmii guutuu fidan hin jenne kana onnee isaatti naqan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Iimaanaa fi xikmaa, cilmi. ثم حشي ثم أعيد، bakka isaatti naa deeffame onneen kiyya ni hodhanii waytisan buraaqii naa fidanii jedhe. Guyyaa kanaa ciis gulukoosii itti dhaab, maali itti bu'u, oma waytasan ka'anii kana ka Rabbii kanatu ajaa'ibaa miyaa jedha. Wallaahi Anas ibnu Maalik maal jedha radiyallahu ta'ala an? Achi as eega nabiyyiin turellee faana limmoodhaa bakka hodhaa garaa isaa keessatti ni argaanuu jedhe Anas ibnu Maalik radiyallahu ta'ala an. ثم أتيت بدابة دون البغل وفوق الحمار أبيض. Eegana waan takka naa fidan, buraaqii ka jedhamu kan دون البغل gaanga eegati وفوق الحمار. قال: فحملت عليه أبيض، adiidha bifti isaallee. Irranna fe'an jedhe براق من البرق. براق مأخوذ من البرق geessan لشدة سرعته asitti hidhatu برق المطر. براق من البرق. Ambiyoonni ariifannaa isaarraa buraaqii jedhanii, barqii jechuun hangaasu, hagasitti bakka jedhamatti buraaqii sitti hidhatee yookaan buraaq jechuun من البريق لشدة لمعانه، adii ka tahee jechuu ka معنى الصلاة والسلام. قال: فقال الجاروت: هو البراق يا أبا حمزة؟ قال: نعم، يقع خطه عند أقصى طرفه. Harka isaa wayta takka wayta fuudhu buraaqiin kun bakka ilti isaa itti dhaabattu kaayaa jedha. Waan akkanaa qaba Rabbiin keenya jalla jalaaluhu wa azuma sultaan. Eeganaa nabiyyi Samaa irra deemu maalii ta'u qodaa irra fidan Rabbii kanatu ajaa'iba. Aananii Harka isaa akkatti yoo itti fuudhu bakka ilti isaa itti dhaabattu achi kaayaa sadii irra fidan. Tokko aanan. Ammallee waan ajaa'ibaa tokko bishaan. Farda kana yookaan gaangee fudhadhu kafeete ani kooraa yoo itti fe'atu aanan keessaa kooraan kun duraa duubaan maal qaba mee naa hima. Lammummaatti Rabbi si qajeelche. Gara duraa kanaan qomeedhanii waan uummanni kee jallattee badanii qomeedhanii bishaan illee qabu fudhannee aanan inni biraa gaaraa ol deemu duubatti hin buusu. Gara duubaatiin hoo maal qaba? Irraa bahe dheebuun itti argamu fidanii Deellaa qabu deellaa ka Qodaa eegee kana jala baasan akkasumaan inni irraa gad deemu kooraan dalluu irraan hin buune akkanuma akkanaan. Eeganaa Kun ammoo kanallee hin qabu. Waytinni gaaratti ejjatu miila lamaan duubatti ol dheerateedha harkaan wal qixa. Beeyt al-Maqdis Waytinni irraa gadi bu'u ammoo hoo harka lamaan duraa dheerateedha miila wal qixa. Homaa achii deemee wayta mara akkanuma wal qixxaawu malee akkana gad buusuun akkana duuba buusuun hin jiru. Rabbii waan akkanaa uumee qaba yaa jedhana jalla jalaaluhu wa azuma sultaan. Kana fidaniif Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam.